Wangeela abbaan keenya qulqulluun Yohaannis barreesse boqonnaa 5 lakkoofsa 25 irratti arganna. Maatii Waaqayyoo warri isa dhagahan in jiraatu jedha. Egaa kaayyoo fi fedhiin barumsa kanaa Waaqayyoon dhaggeeffachuun, Waaqayyoon dhagahuun carraa jireenyaa akka namaaf kennu, namni Waaqa dhagahu akka jiraatu kan nu barsiisuu fi kan nu hubachiisu ta'a. Waaqayyoon ija laphee keenya nuuf haa saaku. Egaa maatii Waaqayyoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bara addunyaa kanarra fooniin deddeebi'aa turetti, bara addunyaa kana gara addunyaa kanatti dhufetti waa lamaan mucaa namaatiif oolumaa ooleera yookiin waa lama nuuf kenneera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jalqaba irratti addunyaa badii keessatti, addunyaa cubbuu keessatti kufteef beenyaa ta'eefiira. Lammaffaa mucaa namaatiif lammaffaa deebi'ee akka hin banne, lammaffaa diinaaf akka hin gabroomne mucaa namaatiif mallattoo yookiin fakkeenya jireenyaa ta'eera, fakkeenya bayyinaa ta'eera. Kanaaf yeroo kanattiidha namni Waaqayyoon dhagahu inni in jiraata jedha. Nu jiraachuu moo du'uu barbaanna? Mee dubbadhaa, jiraachuu moo du'uu barbaanna? Jiraachuu barbaanna miti? Egaa macaafni qulqulluun jiraachuu yoo barbaaddanii Waaqayyoon dhagahaadha nuun jedha. እኛ የምንፈልገው ሕይወት ነው። ሕይወትን የሚሻ ሰው ደግሞ እግዚአብሔርን ይስማ ይላል። Waaqayyoon bara keenya keessa kan dhibe Waaqayyoon dhagahuu dadhabuudha Kiristaanota. Mee maaltu dhabame addunyaa keessaa? Addunyaa keessaa maal dhabne amma? Bonnaa fi ganni wal jijjiiree dhufa. Waaqayyoon aduu baasa. Waaqayyoon bokkaa roobsa. Waaqayyoon sanyii biqilcha. Waaqayyoon halkanii fi guyyaa yeroo isaanii otoo walinati Waaqayyoon hin jijjiira. Waaqayyo waan nun dhorkanne nuti garuu Waaqayyoon wayi dhorkanne. Nuyi garuu Waaqayyoon wayi dhowwanne innis isa dhagahuu dadhabne. Waaqayyo dhagahuu dadhabuun immoo Kiristaanota abaarsa. Akkasidha ayyuun mana kiristaanaa keenya abbaan keenya abbaa sinodaan gurri eebbifamtuun ishee sagalee Waaqayyoo dhageessudha. Ijji eebbifamtuun ishee gara Waaqatti laaltudha. Miilli eebbifamtuun ishee mana kiristaanaa dhaquuf ariifattudha jedha. Kiristaanota nuti carraa qabna. Miilli keenya eebbifamaadha mana kiristaanaa dhufe. Ijji keenya mana kiristaanaa laale. Gurri keenya garuu Waaqayyoon dhagaa'ii kan jedhu gaafiidha. Namni baay'een otuma aziruu yaadaan waan manatti galu. Namni baay'een amaleeffannaadhaan waan deddeebi'u. Namni baay'een harka duwwaa isaa dhufe harka duwwaa waan deebi'u. Yeroo dhufnu waan qabnu bara. Waan qabnaayi. Waan fudhachuu dhufne miti. Mana Waaqayyoo nagaatu jira. Mana Waaqayyoo jaalalatu jira. Mana Waaqayyoo eebbatu jira. Keessumaa mana እግዚአብሔር dhufne saballi nuti fudhannee gallu mana keenyaaf nagaa kenna. Maatii keenyaaf jaalala kenna. Qabeenya keenyaaf eebba kenna. Kiristaanota inni kun immoo kan ta'u qotteena dhufne yoo galle miti. Yoo dhageenye eebba fudhannee galleedha. ባዶ እጃችንን መመለስ አያስፈልግም። ብዙ ዘመን ባዶ እጃችንን እንመጣና ባዶ እጃችንን እንመለሳለን። harka duwwaa keenya dhufne harka duwwaa keenya deebina dhaga'uu waan dadhabne. Yeroo Waaqayyoon nu barsiisu Waaqayyoon guyyaa tokko nu dagatee hin beeku. Amma yeroo tokko tokko Waaqayyoon abbaa dhiifamaati jenna miti. Dhugaa namoo soba. Dubbadhaa dubbachuu baattan immoo nan dhiisa. Waaqayyoon arjaadha moo arjaa miti? Arjaadha moo arjaa miti? Mee isa kana akkamitti mirkaneeffattani? Kiristaanota ammanuti Waaqayyoon abbaa dhiifamaati, Waaqayyoon arjaadha yoo jennu dhugumaan dhugaatti yoo mirkaneeffanne malee barteedhaan dhageenye jenna yoo ta'e somneerra. Somuun immoo cubbuudha. Kanaaf Waaqayyoon abbaa dhiifamaati namni jedhu, namni dhiifama Waaqa namni arge nama cubbuu isaa deebisee ilaaluu danda'udha.
namni cubbuu kaleessa hojjete, namni cubbuu obboleessa isaarratti, ollaa isaarratti, hiriyaa isaarratti, daba hiriyaa isaarratti yaade, daba hiriyaa isaarratti hojjete, namni yaadatu Waaqni akka isaaf dhiise namni yaadatu edaa Waaqayyoon arjaadha. namni cubbuu isaa yaadanne Waaqayyoon arjaadha, Waaqayyoon abbaa dhiifamaati jechuu hin danda'u። ሰው እግዚአብሔር ቸር ነው ማለት የሚችለው የራሱን ኃጢአት ሲያስብ ነው። ያለዛ ውሸት ነው። ውሸት ደግሞ ኃጢአት ነው። ባጭሩ waaqayyoon ያደገኙ waaqayyoon ደገውን ጋሪዳ እግዚአብሔርን መስማት ሰው እኮ ሰውን ይገርታል። ሰው እኮ ሰውን ይሰማል። namni barnama hin naga, namni barnama hin naggeeffata። Ebeluun beekadha ayyuudha gaafa jedhamu afaan ayyuutirraa wayi baruudha, afaan beekatirraa wayi dhaga'uudha. Namni nama hin dhaggeeffata. Waaqayyoon beektota caalamoo beekadha. Dhugaamoo soba waaqayyoon beektota caalamoo beekadha. Kanaaf waaqayyoon yaa dhaggeeffannu. waaqayyoon ogummaadha. እግዚአብሔር እኮ ጥበብ ነው ወገኖች፣ ጥበብ ነው። waaqayyoon ogummaadha. ogummaanሞ waan guddaadha. akkaseda ayyuun mana kiristaanaa keenya abbaan keenya abbaan Ephifaniyoos macaafa qulqulleessuu isaarratti ogummaan mana ijaartee utubaa torba sindaadhe qalma ishee qaltee gaanii isheetti wayinii ishee qopheessitee sagalee guddaadhaan labsitee koottaa qalma koo nyaadhaa, koottaa daadhii wayinii koo dhugaa jette ogummaan jedha. ogummaanis fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. dhugaadha. ofiisaa foonsaa muree koottaa nyaadhaa kan jedhe, ofiisaa dhiigasaa dhangalaasee koottaa dhugaa kan jedhe ogummaa gaariin isaadha. kanaaf waaqayyoon dhaggeeffachuun ogummaa argamsiisa kiristaanota. arra namni waaqayyoon dhaggeeffachuu dadhabe, waaqayyoon olee al tokko namni waaqayyoon nu dagate, waaqayyoon nu dhiise, waaqayyoon garaa nutti jabaate. nu yoo garaan jabaanne, nuti ammeenyatti garaan jabaanne, nu ijibbatti garaan jabaanne, nu wal qoqqoodutti garaan jabaanne, nu wal balleessutti garaan jabaanne, mee amma kiristaanota gatiin dadhabbii keenya gatii biraa waan kaffalchisu itti fakkaata? አሁን የድካማችን ዋጋ ሌላ ከዚህ በስተቀር አሁን እያየነው ካለ ነገር በስተቀር አሁን እየሰማነው ካለው ነገር በስተቀር የድካማችን ዋጋ ሌላ ምሕረት የሚያመጣ ይመስላችኋል? ወንታም ደገኙ ከነመሌ ነጋዳሙ አጀቻ እንገለው ዲጋ ወራን ከነመሌ ገቲን ደደቢ ከኛ ዋን ብራፊ ለስንቲ ፈካቴ ዋን ጋርቲ እንደደምነካ ወንገርቲ እንደደምነ ዋቀዮ ሶዳቹቲ እንደደምነ ወልጃለቹቲ እንደደምነ ኢፈማ ወሊጎቹቲ እንደደምነ ከንደደምነ በራመኘቲ ደደምነ ከንደደምነ በርጅበት ደደምነ ታዳ ነምኒ ቀመዲ ፈጫሴ ገርፎ አመታ ክርስቲያኑ ዋቀዮን ከኑ አርጁማንሳ ጉዳዳ ዋቀዮን አከደደቢ ከኛቲ ሎፊን ከንፈለ አከበዲ ከኛ ኖቲ ይላል። amma garuu waaqayyoon yaa dhageenyu jireenya barbaanna, jireenyi nuuf mala, nuyi jiraattota እኛ ሕያዋን ነን፣ ለሞት የተፈጠርን አይደለን፣ ሞት አይስማማን። እግዚአብሔር በራእዩ አርአያና አምሳል የፈጠረን ሕያዋን ነን፣ nuyi jiraattota warra duuti nuuf malu miti። አዳም namni jiraatan sun kan waaqayyoon bifaa fi fakkeenya isaatiin uume sun ofiisaa du'a ofiitti fide. namni barasaa guutuu ofiisaa du'a ofiitti fida, afaan isaatiin du'a ofiitti fida, hojii isaatiin du'a ofiitti fida. ክርስቲያኖታ waaqayyoo dhaga'uu dadhabeetii bar ከንቱ ሆነናል እኮ እግዚአብሔርን ባለመስማታችን ብላሸታኔ waaqayyoon dhaga'uu dadhabne። sagaleen waaqayyoo akkas jedha seerri koo inni xumuraa isa kanaa jedha, innis wal jaalachuudha. walii keessanii wal jaaladhaa,
nama ta'uu keessaniin wal jaaladhaa waliin qoqqoodinaa seerri koo inni xumuraa isa kanaadha jedha Waaqayyo. Amma nuti isa kana dhaga'uu hin dandeenye kanaaf bilaasha taane. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos akkas jedha, ani yoon jaalala hin qabaanne bilaashaa jedha. Ani maalidha? Dubbadhaa, ani maalidha? Bilaasha beektu waan gatii hin qabne, waan gatii hin qabne, waan binne, waan naman tajaajille bilaashii jechuun akkasi. Kanaaf ani yoon jaalala hin qabaanne bilaashadha jedha. Arra namni bar waan jaalala dhabeef namni bilaasha ta'eera. Bara jaalalli ture sanammaa bara abboota keenya ammaa nama bira darbee waliin gatii qaba. Inni badee hin barbaadama. Waliin rufatti kufee du'e foonsaallee yoo nyaatamuu baate kabajaa fi ulfina qaba hin kaafama. Maanguddoon na caala beektu. Bara jaalalli ture sana, bara tokkummaan ture sana, bara diinni jidduu keenyatti wal qoqqoodinsa hin facaasin sana, bara namni waaqa dhaga'u sana, bara namni waaqaaf jedhee dhiifama siif godhe jedhu sana, bara namni akka namaan laalle akka waaqa laalu sana, bara sana ነበረ እኮ ይህ ዘመን በአባቶቻችን ዘመን ሰው ለእግዚአብሔር ብዬ ትቻለሁ ይላል። እግዚአብሔርን ይፈራል፣ እግዚአብሔርን ይሰማል። ማንጉዶና ከዘን ሜ ዋቀፍ ጀዲ ዲፈመ ጎዲፊ ጀዱ namni sunis waaqaf jedhee dhiifama godheefi jedha. Sababni isaa namni waaqa dhagaata, namni waaqa sodaata. Amma waaqa waan dhaga'uu dadhabne bilaasha ta'a. Namni eessumatti kufee hafa, namni eessumatti badee hafa, namni waliif boodide bilaasha ta'e, namni gati dhabeessa ta'e, namni nutu waaqayyoon dhaga'uu dadhabe. Kiristaanota waaqayyoon yaa dhageenyu, eenyu nu gargaaru. Kanaaf warri waaqayyoon dhagahanii እግዚአብሔርን የሚሰሙት በሕይወት ይኖራሉ። ወሪ waaqayyoon dhagahan isaan injiraatu jedha. Mee macaafa qulqulluu keessatti seenaa warra waaqayyoon dhagahan wajjin laalla. Wangeela abbaa keenya qulqulluu Luqaas boqonnaa 19 irraa seenaa nama tokko agarra. Nama maqaan isaa Zakiyos jedhamu tokkotu jira. Ayyoonni mana kiristaanaa akkas jedhu, Zakiyos abbaa qabeenyaa ture, qabeenya isaatiin kan waan rakkanne ture, darbee abbaa aangoo ture yookiin aangoo qaba ture. Kanaaf namni kun waa lama qaba, qabeenya sin qaba, aangoo sin qaba. Aangoo isaatiin waan barbaade ajaja, qabeenya isaatiin waan barbaade bitee gurgura. Lachuyyuu kan isaati. Garuu nama kana qabeenyi isaas aangoo isaas lachuu isa gammachiisu jedha. Mee maaltu isa gammachiisa laata? ምን ያስደስተው ይሆን? ባለጸግነቱ ባለስልጣን መሆኑ ሁለቱም ነገር አረካው አስደስተው ይፈልግ ነበር። የሚያስደስተው እንበርባደቱ ላይ ዋን ይሰገመቺሱ ዋን ይትንገመዱ በርባደቱ ላይ ክርስቲያኖታ ጉያ ቶኮ ጉፍተን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ከራይኒ ዴሙፍ ጀዱራ በየቲ ጎፍታ አርጉዳፍ ዮ ጎፍታ አርጊ አመኝ ገመዳ ቀበኛ ሳጫላ አንጎ ሳጫላ ከኒሰ ገመቺስ ዋቀዮዳ ከናፍ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ አርጉዳፍ በይ ሲናጃይባ ጫሉማ ጀዴምባኔ ካየሰበይ ካሮርሰበይ ጫንጀተኒ ኑፊና መነ ክርስቲያና ጃላላ ቀባዳ ኮታ ኢፈሞሊ ጎዳ ኮታ ዱግማ ዋቀዮ ወጅኒኒ ወልቲ አሳ ጀዳ ኮታ ለፍት ኩለፈ ዋቀዮ ወጅኒት ወልቲ አሳ ዲዳ ሜወን ሲንጋና አማ ይሮ ዱፍታን ነው ጅርቱ ዋቀዮ እንደከኞ ጅናቶ አማ ይሮ ዱፍታኒ ኮባ ኬሰን በከነም እንጅረ ጥጊ ወይላል ተሪት ኮባ ኬሰን አበተኒ ዋን ከራ ገራ ኬሰን ኬሰት ጋፊ ሽንት ተይ ዋን ሽን ኢጲሴ ዋን ሽን ትራቴ waaqayyoon gaafatu miti yaa abbaan kiyya እግዚአብሔራቢ ani rakkadheera mana kootti nagaa dhabe keessa kootu fayyaa dhabe nan rakkadhe tokko namni qajeelan maaloo
biyya keenyaatti nagaa godhi jedhee namni amma namni kun eenyu wajjin haasa'ame eenyu wajjin haasa'u yookaan kan eenyu wajjin lafti kun lafa waaqayyo wajjin walitti haasa'an ilaala ክርስቲያኖች ቺስፍራ ከእግዚአብሔር ጋር የምንነጋገርበት ሰዓት ነው ጸልዩ መለከሰኒቲስ ዮራፍታኒስ ዮካታኒስ ከደና ጀቹን waaqayዮ wajjin walitti haasa'u jechuudha yeroo sana kaasoon ullakeen riyaakeen obboleessakeen maatii keenya wajjin miti kan itti haasaa jirru nu dhagaa jennee itti amannee kan itti dubbachaa jirru waaqayyootidha. Kanaaf kadhannaa gochuun waaqayyo wajjin haasa'uudha. Kanaaf kiristaanota caluma jettanii dhufinaa gaafa dhuftan karoorsati koottaa laphee qajeeladhaan koottaa amantiidhaan koottaa. Kanaaf Zakiyos namni jedhamu kuni gaafa gooftaa arguudhaaf jedhu karoorsee ba'e ani jedhe amma ba'eera gooftaa arguun qaba. Kanaaf gooftaa wajjin uummanni deemu uummata gabaashanii oli. Kanaaf otoon argin akkan hin galleef haalan mijeeffadha jedheetu karaa gubbaa muka arguu jirurra koree gooftaa laaluuf qophaa'ee jedha. Akkanatti qophaa'uun agartanii akkanatti manaa ba'uun መምጣት እንደዚህ ነው ተዘጋጀ ይሰው በከንቱ መዞር አያስፈልገኝ ሳላየው መመለስ አያስፈልገኝ የልቤ መሻት ተፈጽሞ የሚሻውን አይቼ ልመለስ ይገባል አለ ብላሻት ደደቡን ነራን በርባችሱ ዋናም በርባዱፍ በይ አርገደ ጎፍታኮ አርጌ ገመዴ ገሉን ቀበመለ ብላሻት ደደቡ ከናፍ ሙከ ከነንቆረ ጀደ ቺቦደ ሙከ ሰነኮረ Waaqa dhimma waaqa laphee namaa laaluudha kiristaanota. Waaqa uffata keenya laaluu miti. Waaqa dubbii afaan keenya laaluu miti. Waaqa laphee keenya laaluudha. Zakiyos yoo manaa ba'u maal akka yaade akkamitti akka ba'e maal akka karoorse maal gochuu akka barbaade maaltu akka isa gammachiisu hin beeka waaqayyo. Hin beeka tokkoon keenya waaqayyoon rakkoo keenya hin beeka dhiphuu keenya hin beeka. Iffuras immoo beekuu qofa miti. ያቃል ችግራችን ማወቅ ብቻ አይደለም የመብቴን ባለቤት እሱ ነው አባን ፍርማታ ሲሞይሱ ማወቅ አይደለም ከናፊ መጻጉ ዘኪዮስ ሙከ ጉባ ጋፈሩ ጎፍታን ዘኪዮስን አርጊ ይሮከና Ippina Zakiyos akkamitti akka manaa ba'e qajeelummaa fedhiisaa argeetu Zakiyos ati fuula koo qofa arguu barbaadde na argitee gammaduu barbaadde kana caalaa ani mana keetiin si wajjin galaa eebbi abbaa keenya እግዚአብሔር hunda keenya wajjin haa galu mana keenyatti achi booda Zakiyos hin bu'e gooftaa isaa fudhatee galee hin dhaga'e gooftaa isaa waaqayyoon yoo keenya laalee maal keenya laale Addaamiin salphate jannata keessaa ba'e biyya jannata fakkaatu dhabe abbaa waaqa fakkaatu dhabe Addaamiin salphate Addaamii fi ijoollee isaa irratti waggaa 5,500 gabrummaadhaan bareechi bitamanidha. Addaamiin salphate abbaan keenya qulqulluun Efreem akka jedhe ahadu ዘእምቅድስት ሥላሴ ርዮቱናነ አጽነነን ሰማይ ቃመ ሰደን ኬሳ ቃሚ ቶኮ ኢልሚ ሰልጲነ ከኛ ይላለ ኡልፊነ ከኛ ሚቲ ቀባቹ ከኛ ሚቲ አንጎ ከኛ ሚቲ ሰልጲነ ከኛ ይላለ ዋቀዮ ኑጃላቴ ከናፈከረን ሲንጃለደ ወሊ ኬሰን ወልጃላዳዳ ነው ወላ ጃላኑ ክርስቲያኖት እሱ በራሳችን እንፈቃቀር እሱ መዋረዳችንን አይቶ አፈቀረን እኮ ክብራችንን አይደለም ባለጠግነታችንን አይደለም ስልጣን ኖሮን አይደለም የሚያስወድድ ነገር ኖሮን አይደለም መዋረዳችንን አይቶ ወደደ ሰልቢነ ከኛ ላሌኑ ጃላቲ ክርስቲያኑ ተወሊ ከኛ ወላ ጃላን ነው ከነዋን ቀዩን ነው እንጀ ሰካናላ ወጪ ዋቀዩ ቆደ መርከበ ኖይ ቆደ ዶሪ ኖይ አረከሮጀኑ ጃላላ አረከሮጀኑ ተቆማላ ከናፍ warri waaqayyoon dhagaan hin jiraatu nooyis hin banne bishaan badiinsatiin hin banne addunyaan yeroo barbadooftu inni inoole inni inafe isa wajjiniin uumamoonni hedduun afani qajeelummaa gaafa qabaanne ofiirra dabarree ollaa keenyaaf taana waaqayyoon yaa dhageenyu እግዚአብሔርን እንስማው
እግዚአብሔርን የማይሰሙ ይሞታሉ። እግዚአብሔርን የማይሰሙ ይዋረዳሉ። ትዝ ይላችኋል ፈርዖን የተባለው ያ የግብፅ ንጉሥ የእግዚአብሔርን ሕዝብ እግዚአብሔር ልቀቃቸው እያለ ሲለው አልሰማ ያለ አይሆንም ያለ ፈርዖን መጨረሻው መዋረድ ሆነ፣ ባዶ እጅ መቅረት ሆነ። የራሱ ኃጢአት ሰራዊቱ በውሃ እስከሚሰጥሙ ድረስ እግዚአብሔርን ያለ መስማት ፈርዖን ሞትን ግብፅ ዋቀዮን እስራኤሎታ ኡምበተኮ ገለክሲ ብየሳንቺ ያገለኒ ኢሲ ገብሩማዳኒን ብትኒ ኢሲ ጋፈቲን ጀድ ዋቀዮን ደጋው ዲዲ ዋቀዮን ደገፈቹ ዲዲ የሮ ከና ገቲሳ ዋቀዮ እንከን ፈሌፊ ፈርዖን አርከዱዋ ሳቲያፌ ኢንሰልምጳቴ ሰበበ ጭቡ ሳቲ ሰበበ ዋቀዮ ዲዱ ሳቲ ለልቶኒሳ ገላና ኤርትራትን ኛተመን ክርስቲያኖስ ከናፍ ዋቀዮን ያዳገኙ ይሁዳን ያደጡ ይሁዳን ዋቀዮን አባንከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢሲትን ጀደ ይሁዳዳን ተዋለው እግዚአብሔርን ከሰማ ነው የሚሰማንን አምላክ ከሰማ ነው ሰገን ከሰ የሚሰማንን ከሰማ ነው የሚያየንን ካየ ነው በበረከት ነው ቤታችን የሚገባው። ኤበመነከኘ ሴና ኢሰኑ ደጋው ደገኘ ኢሰኑ አርጉ ዮ አገሬ ዮ ሳፈፈኔ ደገኘ ኢሳፍ ዮ ቢተምኔ ዋቀዮን አርጃላ namni du'a jalaa miliqu nama waaqayyoon dhaga'uudha. Nama eenyuun dhaga'u? Nama waaqayyoon dhaga'uudha. ከሞት የሚያመልጥ ሰው እግዚአብሔርን የሚሰማ ሰው ነው። ተመልከቱ ኖህ namni maqaan isaa Nohi jedhamu bara addunyaan bishaaniin badde sana namni qajeelan tokko Nohi ture. Namni waaqayyoon dhaga'u Nohi ture. Namni waaqayyoon ilaalu Nohi ture. Namni waaqa sodaate cubburraa fagaate Nohi ture. Waaqayyoon warra isa sodaachuu didan, warra isa dhagahuu didan balleessa, in dheekama. Kanaaf ani addunyaa kana balleessuuf hin jira. Sagalee koo dhagahuu didani, gara kootti ilaaluu didani, ana waaqessuu didani, ammeenyaan guutamani. Kanaaf nan balleessa. Ati garuu ittiin jedhe Nohi ati hin baddu, anta አትጠፋ ማለው Nohi ወዳጆቹ አይጠፉም። ወሪ ዋቀዮን ሶዳታን hin badani. እግዚአብሔርን የሚፈሩ እግዚአብሔርን የሚሰሙ አይጠፉም። በመከራ ውስጥ ሆነው በችግር ውስጥ ሆነው ያመልጣሉ። ዋቀዮ ቆፈ ሶዳዳ የዋቀዮን ሶዳን የዋቀዮን አገኝ በረበዲ ከንቸት ይምበሉ በረረክና ከሰት ይምረከን ዋቀዮን ቆፋ አገኝ ሎጥ ያደቱ ሰዶም ከሳ ዋቀዮን ኡመተ በላሰነ ከሳ ነመቶ ቆሶ ሎጥን ኮቱ በይት እንጀዲ ዋቀዮን ጃሎታ ሳይምባሳ እግዚአብሔር ጥበበኛ ነው ወገኖች። የጥበበኞችን ጥበብ የሚያጠፋ እግዚአብሔር ጥበበኛ ነው። ዋቀዮን ቤከዳ ቤክቶታ ወልቲ ዋቀዮን ቤከዳ ዋቀዮን ፈለቤካ ኒ ከነቦደ ዋንተው ሁንዲሳ ደርቤራ ገራ ኤርገጀን የቦደ ዋቀዮን ሴና አሮምሳ እያደቱ ሴና አልዓዛር ኦቦሌወን አልዓዛር ኦቦሌሰ ሳኒ ኤጋዋለኒ ጉያ አፉር ቦዴ ከነቦደ ሁንዲሳ ገራ ኦቦሌሰ ኬኛ ይነገሩ ኤገጀዳኒ ቦደ ጎፍተን ገረሳኒ ዱፌ ኢኒ ሴና ነማ አሮምስ ኢኒ ፈላቤኩ ወረይሰ ደጋኒ ዋለጴሳኒ ኢኒ ራወቱ ጎፍተን ገረሳኒ ዱፌ ለተገርሲሳ ይዶሰና ጀዴ አሳዩኝ አላቸው እተገርሲሰን ብዮ ከነራ ካሳ ጀዴ እራ ካሳኒ ኢነጀ ጀመን እንደጋሃኒሳ ኤገሳም ብዮ እራ ካሳኒ ቦዳ እንሞ አልዓዛርን ከይ ጀዴ
Alaazaariin kaase. Isaan hojii isaanii hojjetani, Waaqnis hojii isaa hojjete. Kiristaanota nuyi caal jennee hojii keenya qofa yaa hojjennu, Waaqni hojii isaa hin hojjeta. Waaqni namni guyyaatti sa'aatii murtaa'e hojii isaa hojjeta. Waaqayyoon garuu otoo maayikiroo sakandii tokko addan kuti hojii isaa hojjeta. ሰው ለተወሰነች ሰዓት በቀን ስራውን ይሰራል። እግዚአብሔር ደግሞ ለአንዳች ማይክሮ ሰከንድ ሳያቋርጥ ስራውን ይሰራል። waaqayyoon waaqa addunyaa dagatee beeku miti. Waaqa akka bobbatti addunyaa kana harka isaarratti ganaa isaarratti qabatee jirudha. Kanaaf waaqni hojii isaa hojjeta. Waaqni waan hojii isaa dhiise sirriitti hin fakkaati. Inni kun gowwummaadha. Inni kun abaaramuudha. Yeroo tokko tokko arree waaqayyoon hin jiru, እግዚአብሔር የለም። ይህ ኃጢአት ነው። ይህ ሞኝነት ነው። ይህ ድንቁርና ነው። እግዚአብሔር አለ እንጂ ሳይተኛ ሳያንቀላፋ እግዚአብሔር አለ እንጂ ሳይረሳና ሳይዘነጋ ዓለምን የሚጠብቅ እግዚአብሔር አለ እንጂ waaqayyoon jira. Otoon rafiin, otoon mugiin, otoon dagatiin, otoon niisin addunyaa kana eegu waaqayyoon jira. Inni kun gowwummaadha kiristaanota. Kanaaf abbaan keenya lapheen waaqayyo Daawit namni gowwaan waaqayyoon hin jiru jedhaa jedha. Eenyuun hin jiru? Waaqayyoon garuu jiramu hin jiru. Jira halkaniif guyyaa yeroo isaanii dabaree isaanii eegee daddabarsaati bonaa fi gan aduu fi bokkaa hunduma isaanii dabaree isaanii eegee kan bobbaasu waaqayyoon jira. Nuti waaqayyoon haa dhageenyu. Kanaaf nuyi doonii hojjedhuutti hin jedhu. Akkamitti akka hojjetutti hime, eessatti akka hojjetutti hime. Nuyis waaqayyoon dhagaye. Doonii hojjete akka waaqayyoon jedhetti hojjete. Waaqayyoon gaafa addunyaa bishaan badiinsatiin balleessu Noah achi keessaa bahe. Waaqayyo dhagaye egaa. እግዚአብሔርን ሰማ። እግዚአብሔርን አዳመጣ። እግዚአብሔር ስራ ያለውን ሰራ። እግዚአብሔር ስሩ ያለንን እንስራ። ዋን waaqayyoon hojjedhaa nuun jedhe haa hojjennu. waaqayyoon hojjedhaa kan nuun jedhe